Hordoftoota amantaa kiristaanaa baga ayyaana qilleetiin nagaan geessani. Yeroo ayyaana qillee dursee kan yaadatamu tapha qilleedha. Taphni ispoortii kun eenyatti badaa dhufeera. Ta'us garuu durirraa jalqabee gaafa ayyaana qillee taphni taphatamu kun taphni qillee akkamittiin taphatamaa ture seenaan isaa maal fakkaata kan jedhu simbiraan geenya hanga xumuraatti nu waliin turaan affeerraa keenya. Guyyaa masqalaa dargaggeessa walitti dhufeetti goobee taphata. Goobee taphatee goobee isaa irratti jaalala uumu. Wayi kadhataa mandarara deemee sirbee kadhataa goobee kadhataa goobee sana yoo fudhate ji'a xiqimtii keessa gammachuudhaan waan argate san yoo horii dandeeche horii yoo hoolaa dandeeche hoolaa danda'ee qalatee gammadee gala. Guyyaa san tapha qillee kana uummata. Gaafa ayyaana gannaa qillee taphannaa qillee kana immoo yoo taphannu haala gaariin taphannadhaniiti ofumaa isaatii dargaggeessi aadaadhaan waadaadhaan walii gala. Adiraa ulee keessa qillee sirriitti qopheeffadhu. Uleen akka qillee sirriitti taphachiiftu. Akka si'alaa illee hin qabamne. Uleen kaasaraan kun hin qabama. Namni beeku beekee harkaa qabee akka qilleen jalaa baatu godha. Isallee xarabee miidhagsee akka jalaan qabamne. Shaakala tolchee akkasitti akka qopheeffattu. Hin dagatin jedhanii wal gorsu. Achirraa ka'eeti tapha kanatti bobba'an jechuudha. Tapha qillee aadaadha duriirraa abbootiin keenya irraa taphachaa kan dhufan jennee dhageenye haaluma kanaan argine. Haalichi garuu yeroo nuyi ani dur tapha kana beekutti haala kanaan amma ruurrii yookaan immoo uleewwan akkasii kuni seera qabeessaan hin turre. Uleewwan numa arganneen yookaan immoo mataansa dabaata kan ta'e xiqqoo okkatee kan jiru seera kan ittiin kennamneen akkasumatti taphatamaa dhufe nuun jedhu abbootiin keenya. Achumarraa isarraan booda fooyyessaa babbareechaa dhufanii uleen isaas seera qabeessa ta'aa dhufe seera qaba uleen kan itti muramu meetira tokko bal'inni ulee sanaa yookaan immoo ruurri sana ittiin qabu saantii 25 akkasitti seera godhachaa dhufe garuu dura akkasittiin turree nuun jedhan yeroo abbootiin keenya nutti himanii jechuudha. Kanaaf akkasittiin arge akkasittan dhufee itti makame tapha kanatti. Naannoodhaan wanti dorgomtee raawwatteeti naannoo isaa fudhattee gara naannoo biraatti deemta. Naannoo isaa hoo dandeessamu gara naannoo keetti deeffattaa jechuudha. Akka gandaatiin jechuudha ol qoodamee taphatamaa ture. Gaafa achi mo'atee gala suni ishee ittiin taphatu sana fudhatee ulee wajjin dheechisaa gara mana ofii deebi'a. Dur ayyaanni kun akkamittiin kabajamaa ture? Abbootiin keenya yeroo dubbatan haadholiin ganamaan ka'uudhaan marqanii loonitti facaasuudhaan tiksees eebbisanii geggeessu. Tikseen immoo gadi ba'uudhaan yeroo loon tiksan waliin ta'uudhaan tapha aadaa kana tapha ispoortii qillee waliin taphachuudhaan dabarsu. Farsoo naqatanii daadhii bookallee godhatanii gita ofii yaammatanii hunduu beekaa dhaqanii halkan muluu sirbaa bulanii bariitu daabboo kana cabsatanii tattaphatanii nagaan addaan galan. Dubartoonni nuu horaa tiksee gabbinaa jaarsi jaarsa gabbinaa jaartiin jaartii gabbinaa jabbiin goratti gabbinaa fardi kooratti gabbina qotiyyoon qambaratti gabbina jettee dubartoonni nyaata ijoolleeti. Finceen hin qophaa'a, marqaan illee hin qophaa'a, dhangaan illee hin qophaa'a. Akkumatti qabutti qopheeffata jechuudha. Gara taphaa deeman immoo ijoollee kana hin laalu, qillee kana hin taphatu, hin gammadu, hin koflanii. Ijoolleen burraaqxee guyyaa sun gammachuudha. Oomas gaanuu waaqaan lafa qanii saaman. Gammachuu ijoolleen akkatti gammadanii as gaan dubartoonni illee hin gammadu. Gama aadaa keenyaatiin caccabsaa kan jedhamu hin jira. Ganama barii harmeen keenya yookaan immoo haadholiin keenya caccabsaa sana hojjetanii nuu laatanii nu eebbisanii nu gaggeessu. Sana nyaannee uffata keenya yoo qaban kittaa kan jedhamu hin jira. Kittaan sun nuuf hodhisiifama sana uffannee baaneeti gara qillee sana deemna. Akkasitti taphatama. Iddoo tokkotti immoo marqaa hojjetama jedhu sana odeeffannoo isaati. Marqaa hojjettee harmeen ganamaan
abbaan keenya nu eebbisee gara dirreetti baanee yookaan immoo lafa horii eegnu sanatti ijoollee garee kaawwanneet garee sanaan taphannaa jechuudha. Amma jaarsoleen warri hin dandeenye taa'ee ilaalaa yoo isaan taphatu eenyu balleechee kamtu balleechee ilaalu hin taphatu siraatan fedhii ofii waan ta'eef jaalalaan taphatu walirree hin dhawu. Qillee bira dabarsee ulee hoggaachi godhu wali sirri kuta hoo rukute sukkuummateetuma taphata malee hin muufatu. Yoggaa san akkuma isin jedhu farda guumbisa jira meedaa kana akkamitti asii ka'ee godhagaa meedaa kana irratti dura fardatu xiqimtii keessa guumbisa baay'ee taphatama fardi. Daandii kana daandii qillee irratti taphatu kana isa faatu dura farda baasa. Fardi erga baaseen booda daanduma inni deemisa irratti akkasumatti jammaranii taphatan jechuudha. Kun immoo yuutii tamalkaachii ta'e bahee laalee qilleen kun garamitti gale. Qilleen kun achii utaalullee kan ija nama balleessu jira. Qillee mukaati akka ammaa zabanaawii kanaamuti isaan kan ija dhabu jira. Isallee daffaraniituma taphataniitu ni bira dabran. Dargaggeessa taphata jaarsoleen immoo cinaa bu'anii ilaalu. Eenyutu sirriitti taphata. Wanni qaba dorgommii qaba. Jaarsoleen harka walitti dhabuuf ilma baluu qillee shaggaatti taphate ilma baluutti shaggaatti taphatanii dorgommii godhanii akka hundummaa badhaasa kennan kan harka walitti dhabuuf hin jajjabaata. Magaalaa Lagaxaafoo Lagadaadhiitti argamna. Irra deebiidhaan baga ayyaana qilleetiin nagaan geessanii gareen lama ifa borii akkasuma Lagaxaafoo Lagadaadhii tapha qillee guyyaa ayyaana qillee taphatamu kanaan wal morkachuufi ispoortiin kun abbaa murtee qaba. Ispoortiin kun seera mataasaa qaba. Dirree kanarratti ifa borii moo Lagaxaafoo Lagadaadhiitu injifata kan jedhu aga xumuraatti nu waliin turaa, waliin daawwannaa, nu waliin bohaara. Baga tapha ayyaana qillee geessan waliin geenye jedha. Akkuma beekamu taphni qillee magaalaa Lagaxaafoo ifa boruu gidduutti taphatamuuf jira. Bifa naamusa gaariidhaan bifa aadaa eeggateen akka taphattaniin isinii hawwa. Akkuma jalqabsinii kaaseen namni garee faallaa mirga isaatirra taphachuutu irra jiraata seera taphate waan ta'eef isarraa kaasee immoo meetira tokko yoo ol ka'u ta'e garee faallaatiif eeyyama waan ta'eef isa kana beektanii naamusa taphaa aadaa taphaa agarsiisa calaqqisa akka taphattanis ni hawwa galatooma dursaan garee as ba'a carraa isinii buusu bifa aadaa eeggateen akkuma jalqabsinii kaase sillachuu bifa jaalalaatiin of eeggannoodhaan akkas. Naannoo garaagaraa irraa walitti dhufna akka ammaa kana ammayyatee miti kallattuma argiteetti taphatteeru sana. Tapha qillee kana kanan baradhe abbootii keenya yookaan immoo akaakilee baabilee keenya irraa baranne isaanis yeroo loon eegnu taphatamaa ture muka murreetti gumnee raawwannee jechuudha akka humburuuroo yookaan mururrii seeramtu tana ishee yoo taphatan hin beekna isaan irraa fudhanneeti kan gara kana dhufne jechuudha. Taphni qillee kun anaaf waan addaati. Maaliif jaalala baay'een qabaafi ijoollummaa kiyyaa jalqabee warroon umuriidhaan dursan yeroo taphatan arge ani immoo akkasuma maafan hin taphadhu tapha kana maafan gataa hidheetan itti fufu jalqabee jechuudha.
taphni qillee dhiyeenya sochii gaarii irratti argama. Akkuma ispoortii kaanii seera mataa isaa uummachuudhaan sadarkaa garaagaraa irratti taphatamaa jira. Nuti garuu abbootii darban irraa kan fudhannee as geenye waan ta'eef isaan nurraa fudhata malee nu isaarraa fudhannee hin jedhan. Gareen lamaan laga Xaafoo fi Ifa Boriin waliin morkachuudhaan laga Xaafoon 6-5 injifateera. Garuu akkuma laalaatiin jirtan laga Xaafoonis Ifti Boriis waliin ta'uudhaan waliin sirbaa taphaan booda akkanattiin bashannanaatiin guyyaa kana tapha qilleen boodas dabarsaatiin hin jiru. Gareen mo'ataa ta'e hin gammada. Barana nan dandeenye bara garee fooyyee kootti jedheeti tuqa jechuudha jecha isaa sooqoof sorgoodha jecha dachaatiin jechuudha. Jechuun bara sanaaf haaloo qabatteet itti of qopheessitee dhaqxa waggaa sana eegdee jechuudha. Yaa Abbabaa Biqilaa wareen kee baargama jira jennee sirbaa galla. Abbabaa Biqilaa kaannedha sila mo'atee waa'ee Abbabaa Biqilaa kaafneeti waa'ee nama cimaa kaafneeti Jininaar Mangistuu Nawaayilee Gizee Hayila Sillaaseeti. Yaa Jininaar Mangistuu zabana keetan arge allaftillee sirbitu faa jennee kana faa sirbina nuyi. Mario sirbasee too dandeebani. Maalitti goota lola dhiirri qolateen nama gubaa jedhan. Maalitti goota lola yoo sodaatte dhiirri qolateen nama gubaadha. Kana fa'aa jedhan. Duuba goree sitta fuufe. Duuba goree sitta fuufe. Gaafa jettaan gaafa mootee baatii jettu. Gaafa dhaytumu henna inni laala ogaadee wanti bishaan fudhatee jaarsa faranji henna inni laala ammas goote akka waan na nyaartu henna inni laala okkomas as goote henna inni laala akka waan na caaltu jettee itti seenta jechuudha tapha kana. Tapha kana baay'een jaalladha. Waggaa 10 ol taphadheera siin jedhee garuu dadhabeera lakkii nagaa ilma koo hoodhi jedhee agar ilma kootti kennutti tapha kana maaliif dhaloonni na duuba waa gaarii narraa barachuu qabu hin jedha. Egaa daawwattoota keenya ayyaana qillee sababeeffachuudhaan laga Xaafoo laga Daadhiitti tapha qillee irratti xiyyeeffachuun qopheessine kan hangamaa daawwattan ture. Waan nu waliin turtaniif galata qabdu. Ammas irra deebiidhaan ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Gambarana